Imalli waggoota 5 dhugaa tokko mul'iseera. Tarsiimoo waraqaa irratti wixiname kutannoon jiraannaan qabatamaatti jijjiiruun akka danda'amu waggoota 5 dura uummata Itoophiyaafis waadaan galame kana ture. Misoomni kan muraasaa osoo hin taane kan hundaa akka ta'uuf guddinni biyyaa bakka tokko qofatti osoo hin daangeffamiin guutuu Itoophiyaa akka ga'u balballi jijjiiramaas hundaaf akka banaa ta'u waadaa hundaaf galame. በእኛ በኩል በሁሉም gama keenyaan hundarraa hundaaf Itoophiyaa taate ijaaruuf abjuu qabame akka milkaa'uu fi adeemsa hirmaachisaa fi ammataa hordofuuf cimsinee hojjenna. አጥብቀን እንሰራለን. Waadaan galame har'a bu'aalee hojii milkaa'anii keessatti mul'ataa jira. Sagaleen ijaarsaa kutaa Itoophiyaa hundatti akka dhaga'amu. Qilleensi misoomaa daandii magaalaa hundarraa hanga daandiilee baadiyaa hundaatti akka qilleensa'u mootummaan ida'amu kutannoon hojjetaa jira. የመጀመሪያ ኑሮና ይሄ ሰማይና ምድር ነው. Jireenya ammaa fi kan kanaan dura samii fi lafa, kanaan dura namni fi beellanni hundi kan jiraatu bakka tokko ture. Jalqaba lafa bal'aa qabnaa ture. Itti fayyadamnii fi qabiinsi isaas hagas mara hin turre. Manneen kun ijaaramanii erga nuuf kennamaniin booda akkuma agartan hunduu mijataadha. Tan በኋላ ይሄው እያያችሁ ናችሁ. በቃ ሁሉ ነገር የተመቻቸ ኑሮ ነው. Misoomni bakka hunda yoo ga'u haqummaan isaa dhugooma. Mirkaneessituun badhaadhinaas isa waan ta'eef har'a hojiilee misoomaa baadiyaa Itoophiyaatti hojjetamaniin hawaasni naannicha jiraatu jireenya fooyya'aa fi salphaa akka jiraatu ta'eera. አብዛኛው የኢትዮጵያ ማህበረሰብ አሁንም ገጠር ውስጥ ስለሚኖር ገጠሩን መቀየር ያስፈልጋልና የተሻገረ ገጠር Uummanni Itoophiyaan hedduun ammas baadiyyaa waan jiraatuuf baadiyyaa jijjiiruun barbaachisaadha. Baadiyyaa fooyya'aa ijaaruu qabnaa yaanni jedhu barana Itoophiyaa giddu galeessaa godinaalee 5tti hojiin eegalameera. Godinaalee Alaabaa, Kambaataa, Silxee, Adiyaa fi Guraageetti hojiin eegalameera. Godinaalee 5nittuu nuyi manneen samuudaanii hojjenna. Manneen ijaarru jalqabaa akka agartan tokko mana ciisichaa 3 qaba. Mana jireenyaa gahaa qaba. Duubaa fi fuulduraanis qonni jiru. Loowwan ooyiruu irratti gadhiifamanii osoo hin taane akkuma addunyaa qaroomee bakki nyaataa qophaa'eeraa fi loowwanii fi qonnaan bultoonni akka kana duraa waliin hin bulani. Boroon hunduu qonna ofii qabaata. Fira fagoo waliin bilbilaan wal quunnamuu danda'a. Manni hunduu TV qaba. Haala jireenyaa kana Itoophiyaatti 50 hanga 60 geenye jechuun jireenya biyyoota guddatanii hin qixxeessine jechuudha. Addunyaan qarooma waan kanaan addaa homaan qabdu. አካባቢ ካሉ ሰዎች ጋር በስልክ መገናኘት ይችላል። የዜና አውታር ለመከታተል በየቤቱ ቲቪ አላቸው። ይሄንን ያኗኗር ዘዬ በኢትዮጵያ ደረጃ 50-60% አመጣን ማለት ከበለጸጉ ሀገራት ያኗኗር ዘዬ አስተካከል ነው ማለት ነው። በቃ የሰለጠነው ዓለም ከዚህ የተለየ ምንም ነገር የለው። Guddina hunda fayyadamaa taasisu mirkaneessuu keessatti waggoota darbanitti taateewwan idila addunyaa dinagdee qoran mudataniiru. Dhiibbaalee kanneen keessatti Itoophiyaan riiformiiwwan garaagaraa raawwachuun dinagdee humna dandamachuu cimaa qabu ijaarteetti. Riiformiiwwan taasifaman dhiibbaa dinagdee lammiilee galii gadaanaa irra ga'u hambisuu keessatti shoora guddaa taphataniiru. አንደኛ ነዳጅ ላይ እጅግ በጣም ከፍተኛውን ድጎማ ነው ያለው። ቶኮፋ ቦባ ረቲ ቱምሳ ኡላና ጎኔ ጣው ረቲ ቱምሳ ኡላና ጎኔራ ደበሊ ምንዳ ታስፍኔራ ኬሱማ ሞ ከነን ምንዳ ገዳና አርገተኒፍ ደበሊ ጉዳት ታስፈሜ ደበሊን ምንዳስ ከን ጎደሜ ዲባ ጅሬኛ ከደንደመቱ ፎጀታ ቱምሱፊ ቃለኝ ሰገቲ ቶአቹ ረቲ ቡአ ጋሪቱ አርገሜ ኦሚሸ ደበሉን ቡአ ጋሪቱ ዱፌ ቃለኝ ሰጅሬኛ ሐዋሳ ረት ዱፉፍ ቱሬ ገመቱ አቹን ሾራ ጉዳ ተበቹ ከንደንዳን ቱምሳ ሄዱ ታስኔራ ኩምቡአ ጉዳ ቦሴራ ኮኒጋ ዳዮ ጀዳሜ ሁምኒ ኬኛ ዮ ደበለ አሞ ካን ኢላላሙታ አጾ ሊያበረከት የሚችል የተለያዩ ድጎማዎችን አድርገናል ማለት ነው። ይሄኛው ከፍተኛ ውጤት አምጥቷል እንላለን። ይሄ በቂ ነው ከተባለ ለወደፊት አቅማችን እያደገ ሲሄድ ደግሞ የሚታይ ነው የሚሆነው። ኢመሊ ጉዲና ኢትዮጵያ ሰፊሳ አመጅሩን ካን ሰፈረሞ ሶ እንታኔ ቡአኒሳ ለሚሌ ሁንዳ ብራ አከገውፍ ተርካንፊሌ ፉደተመኒኒ ዋዳፍ አመነሙፊ ቀበተማን ራወቹን አሞ ኢብሲቱ ሞቱማ ይዳሙቲም ህዝቡ አይኑ ተገልጧል። አገር መገንባት ኡመትች እጅሳ በነሜራ መጋላ ብየ ኢጃሩን ሆጂ ሰልጳ ሚቲ የሮ ማለቅ ቤኩምሰ በርባዳ ጉያ ቶኮቲ ዋምል ኬስኑ ሚቲ ገሩ ሚራ ከናን ቅንዶሚናን ጎንደር፣ ባህርዳር፣ ደሴት፣ ጅጅጋት፣ ሐረሪት፣ አርባ ምንጭት፣ ሐዋሳት፣ ጅማት ጅጅሩ ደንደኛን መጋሎታ ሜቅ አከቀባን ነው ትልማሙኒ ደንዳማ ያኒ ኬኛ ከሌሰ ሰረስ ኢዳሙን ኢላልቸ መዳለዋ ቅንዶሚናን ዮ ሆጀተሜ ብየ ፎዮፍት ቀምና አመንታ ጀዱፊ ሆጂዳ ሊልቅ ሊሻል የሚችል ሀገር አለን የሚል እምነት ነው እና ደግሞ ስራ ነው።
waggoota 5 darban mootummaa ida'amuun hojiileen hojjetaman damee fi bakka tokkotti kan daangeffaman osoo hin taane hundaaf xiyyeeffannoo kan kennanii fi fayyadamummaa hawaasa hundaa kan giddu galeeffatanidha.